Nuti kalee nama nu hubatu hin qabnu. Isin hadha garuu nama isiniif hubatuu fi bilbila nama isiniif hubachiiftu harkaa qabdanii jechuudha. Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi ka jettaniyyuu maaliif jennaan namatti iyyannaani namni yooma san lubbuu teessanis isin baraaruu danda'a rabbii gaditti jechuudha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Obboleeyyan kiyya jirra jirtu, Oromoo bal'aa, saba bal'aa, baga jiraattanii isiniin jechuu barbaada. Hadha Ummu Faarisii maaliin dhuftee, maal qabattee dhuftee jechuun keessaniin oolamu. Waa'ee ijoollee kanaatiin sababeeffate carraa bareedduu qabanii jarri sa'atii amma keessa jiran kanatti. Maaliif jennaan ka fedhinnaa isaaniitiin dhufanii giddaa namni biyyaa bahes hin jiru. Haa ta'u ammoo hoo dhugaan hin jirtu, wanni jiru ijoollee waggaa 13, ijoollee waggaa 14, ijoollee waggaa 10, warroota akkanuma biyyoota ambaa keessa jiru, namoota akkanaa kanaaf haa hubataniiyyuu jedhee yaada. Isaan amma deemaa jiran keessattuu ijoolleen qaxaleen hedduun as deemaa jirti. Dubbannis turre duras. Maaliif jennaan ka yeroo namni achi as hin deeminaa akkana akkana jedhuuni waan jara hinaaffaa fi guddina jaraa akka jarri hin guddanne, akka waan hin fedhinnaa isaanii daangessaa jirruutitti aaranii jechuudha. Obboleeyyan kenna sababeeffate jechuudha. Arguun bareeda. Haa ta'u, alhamdulillah rabbil aalamiini, namni gaafa gabbahee waa hunda argaa, gaafa ifaajee ifaajee nama dadhabee kalee birrii itti ergaa turellee beekaa jechuu barbaadeeti asumarraani. Inni kaan ammootu namni takka gaafa da'oo gadi bahee obsa isa barbaachisa. Obsa guddaa, obsa horadhaa. Namni kamiyyuu akkamatti finninullee fuurree isin hadha yoo gorfaa keessanitti yookaan kilaasii keessanitti ol deebitanii bilbila laaltanii yeroo itti dabarfattan qabdan. Wallaahi summa wallaahi, isin bar carraa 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 addaa qabdan. Nu kalee mabraatii gadhiamse nu rafnu rafne, yoo kilaasitti ol deebinu kilaasii keenyatti akka nama mana hidhaa jiru. Namni mana hidhaa jirullee luukii harkaa qaba yookaan qalama harkaa qaba. Gizee dalagaa keenya geessine osseennee shaaworii keenya dhiqannee maal jennee akkasitti dabarsinee jechuudha. Nuti haala saniin dabarsinee kaleessa jechuudha. Yeroo osseenne kalaas girgiddaa laaluu malee yoo ka uffatuma keenya akkanumaan hin jira mitiiree, waan biyyaa finne lallaaluu, wantoota akkasii san keessa darbineenu. Hadha ijoolleen amma dhufte TikTokii banattee, Facebooka waa hunda fayyadamtee, ammallee deebitee waan isin ajaa'ibu uffata Shein irraa waa hunda ajajanii miidiyaa irratti ol bayanii achirratti uffamu midhisaa oolanii jechuudha. Nuti eenyummaan keenya, maalummaan keenya awwaalamaa ture. Osoo nu duune, osoo nummaan duune, yeroo san keessatti waa'ee miidiyaas hin beeynu, akkamitti eenyu akka iyyatan hin beeynu. Yoo tasa duute jedhanii arabni yookaan nama kan kee keessaa beekanii siif taaziyaan sii galte malee namni takkas hin beeku. Namni takkas hin beeku jechuudha. Ijoollee hedduu dhabame ni beeytani. Maatii yooma isinirrallee gahuu dhabe maatii hedduu keessa hin jira wanni sun jechuudha. Kanaaf obboleeyyan kiyya, mee tasgabbaayaa. Ufii keessaniillee uf shooror keessaa jirtan maraattanii osoo dhuftan bu'aa bahii hedduu baatan. Dhugaa nama badaa isinitti fiduu danda'a, nama badaa irra isin buusuu danda'a. Yee, namni badaalleen akkuma isin warri osoo dhuftan miidiyaa irra fiidan jirtan, namni badaalleen akkasuma. Keessattuu arabni, wanni ani isinii dhaamu yoo jiraate, arabni nama suuraa of kaasuu fi nama lubbuu tanteetu nama of qanabbiraa oolu, akkas asii achi of gargalchaa oolu hin jaalatan. Mana isaanii keessa dhaabattee suuraa kaatee gadhiisuu miti jechuudha. So isin ijoolleen amma dhuftan hin dhageettanis, maa adri akkatti isin dhageessan naa galuu dide. Ana illee namaatu garuu walumaa galatti rabbi isin haa qajeelchu. Ka rakkoo keessa jiru rakkoo keessaa isa haa baasu. Nama rakkotti jaalachuu fi miti. Maaliif jennaani akkatti hadha jarri kun booyee ol mul'ishatee akkaataa ta'e Yoo mataan yookaan ijoollee warraa mataa isaan nyaatte nama itti dhufee itti waa himatu qabaannaan dhuftee asirra himattee jechuudha. Dhuftee asirra himatte. Yoo maatiin kan keessuun akkana si arganadha. Hagam qalbiin isaanii cabdi. Haati haati tantee harmeen tantee tabaatii sagal gara si baatte tuni kalee nagaa hanbiraa gabbaate yoo haala ati itti jirtu kanaan si argite namni itti mul'isa. Akkam taati laata? Maal taati haati tiyya sunu jettee yaaddee jirtaa? Ani wanni natti dhagame inni kana. Osoo dhuftan silaa qilleensarra ooltanii haa ta'u ammoo rabbiin rakkoo hunda keessa rabbiin isin haa furu ammoo jechuudha mana namaas eeggadha. Ni jijjiirama jennaan mee tasgabbaaya. Sa'aatiin amma isin keessa dhuftan kun keessattuu sa'aatii mallaqni guddaati. Nuuroon Itoophiyaatti illee haa qaala'u haa ta'u mallaqa bareedaadha. Nu yeroo sanin meeqaan dhufne beeytanii amantanii? Birrii dhibba riyaala 800 dhufne akka Suudiititti. Sunuu hagam taati isinuu hin beeytan. Kanaafuu obboleeyyan kiyya mee rabbiin mee xiqqooma sabrii isiniif haa kennu. Qilleensa irra akkana godhattan dhiisaatiin xiqqoo isii mee sabbara sabrii godhadhaa. Homa mara homa mara wallaahii fuuraa miti dhiiga buufneeti. Aniin kun aniin akkana isin haasa'u sun osoo funuunu biyya ambaa keessa obse hagana gahee waggaa haganaa kana taa'e. Ijoollee duraanii hubadhaa jara irraa waa gaafadha yoo ofii keessanii waan beeyne eega amma wanni kun isin mudataa jiraate ijoollee as keessa turte biyyoota arabaa keessa turte bilbilaatiin kalee akkamitti turtanii akkuma kiyya kana turtanii jedhaatiin gaafadhaa share godha biraan naa ga'a billaahi yalla share.